بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Obboleeyyan Rabbiin mana Rabbi keessa walii qabee, hundi keessanuu, dhiiraa fi dubartoonni keenya kaas keessa jirtan hundi keessanuu, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Insha Allah, duraan dursee Rabbiin dhaabbata keenya kasa dhaabbanne kanaa fi ruku'a keenyaa fi sujuuda keenya, du'aayii qaraatii Quraanaa ta dhaggeeffachaa jirtan hunda Rabbi nurraa qaba. Dhiiraa fi dubartii keenyaa kan Rabbi addan baafne nu keessaa Rabbiin nam tokkollee hongoon as nurraan galchin duuba. Akkasumatti immaas niqaaba Rabbiin nu kaaye kana Rabbi nurraa baasu. Niqaaba gartee duuba sodaa koronaa kan Rabbiin addunyaa qof tokko dhaabee, jabeenya isaa, tokkichummaa isaa, dandeettii isaa nama qalbii qabu garsiise kana, Rabbiin silaa namuma gartee Rabbiin qalbii isaa banee waa beeku gorfamu malee addunyaan hin gorfamu. Maaliif? Rabbiin qalbii isaanii qollofeetiin jira jechuudha. Gurra ni qaban, ولهم آذان لا يسمعون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم قلوب لا يفقهون بها أولئك كالأنعام. يا رب سبحانه وتعالى warreen an qalbii isaanii goggoyse, qollofe, gurra numa qaban, gurra haqaan dhageen hin qaban. Ija ni qaban, ija gartee haqa gartuu hin qaban. Qalbii numa qaban, qalbii haqaan faaman hin qabanii jedhu. Warra gorsa irraa fudhatu Rabbiin nu haa godhu. Qaraatii Quraanaa bareedu sana gartee tuqa imaamni keenya nu qaree. Fatiin akkasumatti shi'ariin faan, alhamdulillah, abduu hedduu qabna. Akka annamaa wayita isaan gartee Quraana qaraan akka waan qalbii teenya keessaa nuti qaroo jirru nu fakkaata. Rabbi irraa haa jalatu. Duuba Quraanni yeroon akkaan mi'aawu, labsii sagalee bareedduu tajwiidaan qaramtu kana qofa osoo hin ta'in, dhuga namni wayita tajwiidaan sirri qaree ni mi'aawa Quraanni kun. Yoo ma'aanaa beeyte, hiikaa waan Rabbiin nutti haasa'u jiru, Quraanni kun kalaamullah, waan Rabbiin nutti haasa'u jiru kana yoo ma'aanaa beeyne mi'aansaa sirri nu dhageemti jechuudha. Saniif Rabbiin maal jedha? أفلا يتدبرون القرآن. Sa Quraana kana gadi lallaalani jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Haya, yoo ma'aanaa beeku baatte akkamii gad lallaaluu dandeessa? Maal ja'a maaliif beekta? Hagam takka Rabbiin maal dubbachaa jira? Maal naa hojii haasawaa jiraa beekuu hin dandeessu jechuudha. Warra mi'aa Rabbii kanarraa hongawee akkanumatti haumaan beekne, ka waan Quraanni nutti haasawaa jiru kana hin beekne qabrii gale Rabbiin nun godhini, warra baratu Rabbi nu haa godhu. Ammaas bahara cinatti warra dheebote, bishaan cinatti warra dheebote, manguddoo teenya, dargaggoota keenya, shamarran keenya, hawwan keenya Rabbi isin hin godhin duuba. Ulamaa'ii hedduu qabdanarra laga fagoo deemtanii hin barbaaddan. Ma'aanaa Quraanaa kana hadiisaa gatta'a baradha. Yeroo gartee yeroo silaa boqonnaa harkattaniitti jechuudha. Yoo barattan ilmaan keessan barsiisuu dandeessan. Duuba wanni har'a isin yaadachiisuu barbaada. Taraawii tahajjuda as taa'u jirra. Gariin keenya gartee itikafa taa'aa jira. Maasha Allah, Rabbi irraa haa jalatu. Dalagaa isaa qeebalamtu Rabbi haa godhu. Akkasumatti gartee itikaaf kana maaltu balleessaa kan jedhamullee imaamman keenya yeroo hedduu isin barsiisaa turan ni beeytan. Namni wayita itikaafa taa'e duuba bakka itikaafa sanii hin deemu, gad hin baba'u, hin goofu, hin taphatu, waan Rabbiin hin feene hin dubbatu, hirriiba hin guddisu, ibaadaaf dhufe. Wanni inni dalaguu qabu maali? Qaraatii Quraanaati. Zikriidha. Wanni godhuu qabu jechuudha. Zikrii godhaa, qaraatii Quraanaa qara. Ni salaataa jechuun heddummeeffata. Dalagaaf dhufe waan ta'eef. Manarraa illee hin ba'u. Masgida irraa ba'ee ala ka'ee deddeema. Rasuulli Rabbi salaatu Rabbi wassalaamu alayhi, Aashaan waan jette, ergamaan Rabbi salaatu Rabbi wassalaamu alayhi wayita gartee itikaafa seene haa gartee manan dhufuu jette. Manni ergamaa Rabbii masgiidatti maxxansaa waan ta'eef mataa gartee duuba fooddaannatti as baaseetiin rifeensa isaa filaafi jechuudha. Mana seenu jechuudha. Laal, masgida irraan bahan. Naamusa silaa itikaafa balleessaa hundaa ni eeggatanii jechuudha. Duuba wanni guddoon ammallee godhamuu qabu as dhaabbachuun tuni wama ergamaan Rabbi salaatu Rabbi wassalaamu alayhi gartee jee godhan. Maaliif? Man qaama Ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbi. Namni Ramadaana keessa dhaabbate salaata jechuudha. Wahtisaaban haala sawaaba isaa Rabbi irratti herregataa ta'e akkanuma dhaabbachuu miti. Ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi, dilii isaa ta dabarte hundaa'u Rabbiin ni dhiisaaf. Akkasumatti immaas man qaama laylatul qadr iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Namni halkan laylatul qadri dhaabbate halkan edara haa ta'uu malaa Rabbi sana nu haa milkeessu. Rabbiin dilii isaa ni araaramaafi jechuudha. Wanni bakka tanatti irraafachuun hin bakkee hin barbaachifne. Eega dhaabbanni kuni ka dilii namaa ka namaa araaramu taate. Duuba sababaa dilii teenya akka nuun araaramne taasiftu irraa if eeguu qabna. Sani maali? Salaatul leeylii fi tahajjuda dhaabbachuun tokkuma. Kaan galgala dhaabbachuu, kaan gartee duuba raftee ka'u. Garaagarummaan jiru. Salaatul leeyli dhaabbanna jennee dhaabbannee salaata subiidhaa ka silaa waajibaa sunnaa jecha hadiyyoomsuu hin qabnu jechuudha. Nama gariitii jira. Bara Ramadaana Ramadaanni 10 gee gartee kurnan boodaa keessa ergamaan Rabbi dhuga. Halkan eeqaza ahlahu, halkan warra isaa ni kaasa. Ahayaa leylahu, halkan san ni jiraachisa. Shadda mi'zarahu, marxoo isaa jabeeffate jechuun ibaadaaf jajjabaata halkan gartee Ramadaanaa jechuudha. Kurnan keessaafuu ashrul awaakhir, kurnan boodaa. Maaliif? Qarii keessa halkan leeylatul qadr san barbaadaa waan jiru jechuudha. Dhaabbachuun gaarii. Halkan dhaabbattee qaaxiraa bultee yeroo salaanni gahe hiraabaafin deema jedhee namni kun ka'ee galee achumatti fardii achi salaatee rafu taate kasaaraa beekadhu. Kasaaraa. Salaata waajibaati ka gartee tiifachuu qabu. Maaliif? Sunnaadha Rabbiin sin gaafatu. Sunnaa maa masgida dhufteen salaatinii jee Rabbiin sin gaafatu. Yoo dhufte maal? Sawaaba guddaa qabda. Yoo dhufuu baattee mana salaatte hoo? Sawaaba numa qabda. Kanuma jamaa dhabde malee. Ammoo salaata subiidhaa qaaxiraa bultee yoo kophaa tee salaatte, Rasuulli Rabbii maal jee? Nama odu azaana dhaga'u, odu masgida dhufuu danda'u, salaata waajibaa mana salaate, qoraan gaaraa guureetiin nama narraa imaama ta'u itti godhee warreen mana salaatu san mana isaanii irra gubuu fedhe jedhe. Laal, mana isaanii gubuu fedhe jedhe. Kasaaraadhaa jechuudha. Rasuulli Rabbii maal jee? Namni salaata gartee subiidhaa jamaa wajjiin salaate tika Rabbii keessa jira. Tika Rabbii jalaa baatanii Rabbiin isin hin barbaadinii jedhe duuba. Ammaas namni salaata ishaa'ii jamaan salaatee deebi'ee mallee subii jamaan salaate akka nama halkan guutuu Rabbii jecha dhaabbachaa buleeti jemmas. Hadiisa biraa Rasuulli Rabbi salaatu alaihi wasalaamu alaihi. Laal. Yoo gartee wayita salaata subii kana niin dadhaba jettu ati. Salaata subii dhaabbattee A'oo gaa qaaxara bullee afaan keenya dhaabbachaa bullaa firraa gachiif mataa lafa keenya. Yaa akhi, imaamni kun maa akka nu dheereesse hin jiin jechuudha. Dadhabdee jirta jechuudha. Yoo lubbuun kee akkas sheeyxaanni akkas si godhu taate, galgala taraawii salaatiiti abbaa kiyya. Ciqilfachaan bulinii rafi, wayita gartee taajjunni gahe ka'i dhaabbadhu. Maaliif raftee waan jirtu jecha salaata subii mirqaanaa salaataa jechuudha. Yoo halkaniis galgalaas teessee immoo taajjudaas salaatte, yoo nii fi aniin kun jabaadhaaf beektee kan mirqaana qabaatu taate, haazaa wa bihaa wa ni'ma, waan tolee jechuudha. Yoo haa dadhabdu taate immoo sunnaa jecha, sunnaa bareedduudha beeka. Sunnaa jecha salaata gartee duuba subiidhaa hin hadiyyoomsin, if jibbaa ceemmaan salaatin jechuudha. Mirqaana salaatu qabda jechuudha. Saawwi geesse. Beekamu irraa laala. Geesse. Hayyee, insha Allah, barakallahu fiikum. Rabbi nurraa qeebalu salaata keenya. Dhaabbata keenya Rabbi nurraa qeebalu. Warreen waajibaa fi sunnaallee tiifatu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin hongoon asiin nun galchini sawaaba Ramada'a gartee halkan kana keessa jiru. Warra halkan lama gartee Laylatul Qadri san qunnamee irraa waffaqame. Rabbiin dilii isaanii hunda maghfuurun lakum warra jee Rabbiin nu haa godhu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhaana Rabbi.